الحمد لله رب العالمين. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ما كان الله ربي وأنتان ليذر المؤمنين ka mu'mintoota lakkisu waan taaneeya على ما أنتم عليه haala amma isin irra jirtan kanatti mu'mina ka lakkisu waan taanee Rabbiin حتى يميز الخبيث من الطيب hanga gargar baasuu hoosaa fi gaarii adda baasuu haaluma kanarratti mu'mina ka lakkisu hin taanee Rabbiin hatta hanga hoosaa fi gaarii adda baasutti kanuma wali gannaqee kanumatti haala kanaan mu'mina kanuma ka lakkisu waan taaneeya hanga حتى يميز الخبيث hanga baasutti hoosa من الطيب gaariin adda baasutti hoosaa fi gaarii hanga adda baasutti. ما كان الله ربي waan taane ليذر المؤمنين mu'mina ka lakkisu waan taaneeya على ما أنتم عليه haala isin irra jirtan kanarratti haala irra jirtan kanarratti mu'mina lakkisuuya حتى يميز الخبيث hanga hoosa adda baasutti من الطيب gaariin adda baasutti rakkoo fidee hin agarre musiibaa fidee waan akka lolaafaa fidee hanga hoosaa fi gaarii adda baasutti hin lakkisu Rabbi. Hanga lola fidee mokkara fidee akkasitti adda baasuu hin lakkisu Rabbi, hin lakkisu. Maaliif ni beektaa? Rakkoon dhuftu malee baaqaa callaan adda hin baatu. Namuu gaafa nagayaa arjaadha, namuu gaafa nagayaa jeeyin, namuu gaafa nagayaa onnee qaba. Akkasii miti? Namuu nama Rabbiiti gaafa nagayaa, namuu nama Rabbiiti, namuu nama Rabbiiti. Waraabeessillee gandee san beeyne dhaqee kalloo naafaa jee jaanan keessummaadha. Akkas gizee dachiin nagayaa namuu nama Rabbiiti. Hogguu qabsoon dhuftee qabsoodhaan nama Rabbiitii fi hoosa namaatis adda bahaa jechuudha. Hangaan akkanatti qabsoo fidee nama adda baasu mu'mina akkanumatti munaafiqatti makamee jiraatu. Mu'mina akkanumatti jallaadhatti makamee jiraatu. Namuu afaaniin mu'minummaa himatee, namuu afaanumaan agarree jaalala diin himatee walitti hin lakkisu yaa. Ka dhugaan himatee fi ka kijibaan himatee sana. Hangaan musiibaa fidee callaa fi baaqaa adda ijii adda baasutti. Hangaan akkana godhuu mu'mina waan lakkisu yaa. Yookaan mu'minni ni goddaama. Akkamitti goddaama? Munaafiqaa saahiba isaa ta'a. Munaafiqaa saahiba kee ta'a. Munaafiqaa wajjin luqachaa oolte guyyaa Rabbi ani bar si daranii lubbuu kana jee tanaafuu nama akka keetiin harkan salfiirra namni akka keetii si wajjin jiru jechuudha. Gaafa immoo musiibaan dhuftee duulli dhufee munaafiqni hafee gandatti duulan deemu jee yoo kadhaqallee gale saahiba akka keetii callaa muumina akka keetiitii wajjin salfii takka walii hafte jechuudha. Kasin kaddaan kasin ganne wajjin salfii takka walii hafte. Bareeda moo bareedaa miti? Hangaan akkana godhuun dhiisuu yaa. Hangaan akkana salfii takkatti hanga callaa deebisee, hanga ikhlaasa qabu tarree takka deebisee, hanga hoosa jalee. Jalee namaatiin sin agarre hangaan salfii takka deebisuu hin dhiisu yaa, haala kanatti hin dhiisu yaa. Gartee maaliif? Wamaa kaana Allaahu, Rabbi waan taane, liyuxli'akum, ka isin millachiisu hin taane, alal ghayb, ghaybii irratti ka isin millachiisu hin taanee. Rabbiin qalbii namaa irratti millattanii, kun munaafiqaa, kun hin agarre mu'minaa jettanii, haala san Rabbiin akkas waa isin hin godhu. Rabbiin kala qabbii ghaybii irra millatu eenyu? Of san Rabbuma. Rabbii haala kana isin akkana isin hin godhu yaa. Ka qalbii namaa irra millattanii, aboo ati munaafiqaa gamas bahi, ati nagarree mu'minaa gamana bahii, san Rabbii waa akkas isin hin godhu yaa. Akkasitti adda isin hin baasu Rabbiin. Akkas jenna. Wanni addatti isin baasu duula fideeti adda isin baasaa yaa. Duula fidee adda isin baasa malee, qalbii namaarratti nama millachiisee, aboo ati keessi kee kana achi bahi jaa'ee, haala kanaan nama adda hin baasu Rabbiin. Duula fidee adda nama baasa malee. Wamaa kaana Allaahu, Rabbi waan taane, liyuxli'akum, isin millachiisu, alal ghaybi, ghaybii. Wanni qoma namaa keessa jiru ghaybi moo ghaybi miti? Ghaybii irratti isin hin millachiisu yaa. Ghaybii hanga darajaa qoma namaa laaltanii, ati munaafiqa achi bahi, ati mu'minaa gama, akkana waa isin hin godhu Rabbiin. Keessa keenya walirraa dhoysuun gartee akka bareedaa. Keessa keenya wal arkuu dhabuun akka wal cinaa teenyee wajji nyaannu nu godhee bara. Haala kanaan Rabbi addan hin baasuu yaa. Ghaybii irra isin millachiisee nama addan baasuu Rabbiin. Balaa fidee adda baasa malee. Walaakinna Allaaha, garuu Rabbiin, yajtabii, ni fila, min rusulihi, ergamoota isatarraa, man yashaa'u, nama fedhe fileeti ghaybii irra millachiisaa yaa. Abalu munaafiqaa san eenyu beekama? Nabiyyi qofaa beeka. Abalu munaafiqaa, abalu munaafiqaa, abalu munaafiqaa, abalu munaafiqaa san katabe Huzeyfaa, maqaa munaafiqotaa katabe. Abalu munaafiqaa, abalu, abalu, qabritti hin gali, hin himin. Kana eenyuuf kanne Rabbiin? Nabiyyi Muhammad qofaaf kanne jechuudha. Namni ghaybii beeku eenyu? Nabi Muhammad qofa. Ka dhaqee jannata arke, ka dhaqee azaaba arke. Ghaybii immoo, ghaybii immoo ka maqaa munaafiqootaatis beeku eenyu? Isuma qofa. Nama fadhee ergamoota isaas irraa fidee ghaybii irratti millachiisaa malee, Rabbiin ghaybii irratti isin hin millachiisu yaa. Amma munaafiqtootaa fi eenyu munaafiqaa ka beeku eenyu? Nabi Muhammad qofa. Walaakinna Allaha, Rabbii, yajtabii, ni fila, min rusulii, ergamoota isaatirraa, man yashaa, nama fedhe filee ghaybii irra millachiisaa yaa. Ghaybii maqaalee munaafiqaa hanga jannata arkuudhaa hanga azaaba arkuudhaa san nama fedhe filee ghaybii irra millachiisaa Rabbiin. Nabiyyoota ghaybii irratti millachiisa jechuudha nama fedhe. Malee Rabbiin keessa keessa wal isin garsiisee akkasitti adda isin hin baasu. Wal faddaxuu taate, akkas wal faddaxuu taate. Garuu balaa fideeti adda nama guuraa Rabbiin. Walaakinna Allaha, garuu Rabbii, yajtabii, ni fila, min rusulihi man yashaa. Caalim al-ghaybi falaa yuzhiru alaa ghaybihi ahadaa. Beekaa waan fagoo jiruti Rabbiin. Falaa yuzhiru, hin millachiisu, alaa ghaybihi, ghaybii irratti Rabbiin nam tokko hin millachiisu. Illaa man irtadaa min rusulihi. Ergamoota isaatirraa ka jaalate qofa ghaybii irra millachiisaa. Ergamoota isaarra moo nama biroo millachiisa? Namni ghaybii beeku ni jira amma ilma namarraa? Ni jira, ambiyaa qofa jira. Akkasuma namni biroo hoo? Sheekha ganda keessaa afatee waa'ee musanummaa jettan. Laal, min rusulii jee, walaakinna Allaha yajtabii min rusulii jee moo min awliyaa'ii jee? Min rusulii jeemi. Ani waliyyiidha, ghaybiin beeka ka jee ganda keessa afatee beerarraa guuru sanoo. Caalimul ghaybi falaa yuzhiru alaa ghaybihi ahada illaa man irtadaa min rusulihii jee achittis. Ghaybii nam tokko irratti hin milachiisu yaa. Nambiyoota irraa ka jaalate qofa jee. Asittis walaakinna Allaha yajtabii min rusulihii, ergamoota isaa irraa nama filateeti ghaybii irra milachiisaa jee. Sheekha jeemma, sheekha irrattiin gaybii mul'achisa jeemma, sheeyni duuba ganda keessa afatee taa'u sanoo kabeerarraa maallaqa guuru. Ati ganaa mucayyoon tee hajjii cufa si geessitii ja'an taa'ee. Tokko ganda keenya tudduutuum hajjii maal na geessisii miti jee mallaquma kiyya naa kanni sheekha jee. Mucayyoo dubbummaan tun kijibatti taatee ganaa mucayyoon tee tun fayyitee hajjii cufa si geessitii jennaan tun duutuun hajjii maal na geessitii miti maallaquma kiyya naa kanni jee. Kan isin jaawar ganaa mucaan keen kun biyya maarree dhaqee ganaa guddatee dhiira sii ta'ee jaabar qaari'ul finjaan jaanii hin jiru. Qaari'ul finjaan jaanii jira kan jira kasa hafijjaana qaro siinii qaro qaari'ul finjaan jaanii laal laal kun mana keeti guddaan kun mana kana isa ijaarratte beektaa Ameerikaa keessa ijaarratte sin jaa. Ka asittuu ati karfafuun si ajjeefte. Ka asittuu kun mana kana keessa qaari'ul finjaan jaanii jira. Qaari'ul kaffi jaanii jira kashanacha qaroo qaari'ul kaffi jaanii mee harka kee kana ji laal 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 laal. Kun ilaal karaa mana keetiin nama geessu hin jaaqoon. Waan rabbiin uume tana kana qaari'ul kaffi jaanii jira. Gaybii rabbumaaf beeka. Walaakin Allah yajtabii min rusulihi Rabbiin immoo ergamoota isaa irraa nama fedhe filee gaybii irra millachiisaa yaa. Gartee fa'aaminuu billaa aboo rabbi dhugoomsa. Waan fagoo beeka ja'atii rabbi dhugoomsa. Wa rusulihi ergamoota isaatis nagarree dhugoomsa. Wahyii rabbiin itti godhee gaybii beeksisa ja'ati dhugoomsaa yaa. Ergamoota isaa wahyii itti godhee gaybii gadi ni beeksisa mun beeksisu. Ee akkana dhugoomsa. Amma Muhammad waan nuti hin arkin arke moo agarre? Law ta'lamuuna maa a'lam osoo waanin an beeku beektan la dahiktum qaliilan wala bakaytum kasiiran. Waan nuti hin beekne beeke waan nuti hin agarre arke jechuudha Rabbi. Tana amanuun dirqama. Rabbii waan fagoo beeka jedhanii ergamaan Rabbii immoo wahyii Rabbiin itti godhee waan fagoodhaa agarsiisee jedhanii amanuun tun dirqama. Aminu. Fa'aaminuu billaahi aboo Rabbi dhugoomsa gaybii beeka ja'ati. Wa rusulihi ergamoota isaatiis dhugoomsa. Wahyiidhaani Rabbiin gaybii beeksisee ja'ati. Wa in tu'minuu yoo Rabbii fi ergamaa isaa dhugoomsitan. Wa tattaquu jechaa fi hujii keessatti Rabbi sodaattan. Falakum isiniif ajrun aziim mindaa guddaa jira. Mindaan guddaa jechuun jannata jechuudha. Jannata jechuudha. Walaa yaxsabanna alladhiina yabkhaluun akka hin yaanne warri doynan bimaa aataahumullaahu waan rabbiin isaanii kanne baasuu doynan min fadlihii arjummaa isaatirraa isaa kan kana nagarree kannuu doynan Akka hin yaanne jarri kun huwa khayrun lahum ka khayrii isaanii qabu akka hin yaanneya. Qabeenyiin agarree dooynan san zakaa irraa baasuu sadaqaa irraa baasuu irraa dooynan san ka khayrii isaanii qabu akka hin yaanneya akka hin seeneya akka hin seene. Bal huwa qabeenyu sani sharrun lahum isaaniif sharridhaaya. Sharri qabeenyii kuusanii wali qabanii zakaa irraa ummataa qabsan san. Inumaa'uu sayuxawwaquuna morma isaaniitti rarraafamuu jiraatan. Qabeenyuma kana. Maa bakiluu bihi wanni qabeenyi isaan doynan san morma isaaniitti isaanii rarra'uu jiraataaya. Yoomal qiyaamaa guyyaa qiyaamaa mormatti isaanii rarra'uu jiraata. Man aataahu Allaahu maalan kana jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Man aataahu Allaahu maalan namni horii rabbi kanneef walam yu'addi zakaatahu zakaa irraan kafalin mussila lahu horiin isaa san ni fakkeeffama. Yoomal qiyaamaa guyyaa qiyaamaa sucbaanan shujaa'an aqra masqaa moluu masqaa moluudha ta'ee dhufaaya masqaa moluu lahu zabiibataan kakalaadaa lama qabu Lahu masqaa molu. Masqaa moluu jechuun ka dulloome jechuudha. Ka dulloomee kan rifeensa fixate jechuudha. Dulloomee rifeensi irraa dhume jechuudha. Nama sodaachisa. Shuja'aanan aqra masqaa moluu tahee dhufa jee lahu zabiibataan kalaadaa laamu qaba. Fayal maal jee fayal fayaakuzuhu ni qaba jee bilahzamateehi kalaadaa lamaa kanaan qaba jee namtichi. Fayaquulu ni jaan jee ana maaluka wa ana kanzuka jaan jee ani qabeenya keeti ani khazinaa teeti jaan jee. Li'annoo qabeenyi isa maali jijjiirame? Masqaa jijjiirame jechuudha. Masqaa asiin itti marsee namticha. Asii itti marsee arraba baasee asiin hangusha namticha kana. Kalaadaa lamaaniin hangusha jechuudha. Hogguu inni iyyu ana maallaqa keeti ana khazanaa teeti jaan jee. Sayuxawwaqunaa kana jechuudha. Ni rarraafama morma rarraafaman. Maa bakiluu bi waan hin bakilan san waan doynawan san qabeenya san morma rarraasamanii guyyaa qiyaamaa. Gartee walaa yaxsabanna alladhiin akka hin seene warreen yabkaluuna doynan maa bimaa aataahumullah waan Rabbiin isaanii kanne doynan min fadlihi arjummaa isaatirraa isaanii kanne nama zakaarraa baasurraa doynan akka hin seene huwa khayrun lahum ka khayrii isaanii qabu akka hin seeneya bal huwa sharrun lahum isaaniif sharriidha ya qabeenyi san qabeenyi ol kaayanii ol kuusanii zakaarraa agabsan san sayuxawwaquuna rarraafamuuf jiraatan mormatti maa bakiluu bihi yawma alqiyaamati waan doynawan san guyyaa qiyaamaa mormatti rarraafamuu jiraataniya man aataahu llaahu maalan falam yu'addi zakaatahu musila lahu yawma alqiyaamati shujaa'an aqraa lahu zabibataani fayaakuzahu bilahzamatayhi kalaadaa lamaaniin hangusha jee namtichi. Fayaquulu ni jaan jee ana maaluka wa ana kanzuka kana jaan jee. San booda walaa yaxsabannaa tana qara'e nabiin. Hadiisa kana himee walaa yaxsabanna allaziina kana qara'e jechuudha. Walillaahi rabbumaaf miiraasu samaawaati wal ardi zakaa bar kooneera kana karaarra taa'anii qarshii 10 10 hiran. Mee qarshiin 10 maal namaa bitti amma? Qarshii 10 maal namaa bitti? Qarshiin 10 bar qarshii 10 hin sadaqatina qarshiin 10 sadaqaan taatu sadaqaa sunnaatu hin taatu. Qarshiin 10 bar daabboo takka bitti irra daabboo sanuu huuba san huuba. Daabboo huubaa tuqata guta kan geenye bitti qarshiin 10 har'aan taate. Qarshiin 10 sadaqaan taatu. Dhibbinuu bara ammaa xiqqaa ta'e sadaqaadhaaf. Qarshii deebisee kooneel kan akkana taa'ee 10 10 yeroo numa rabbii numa daffare wallaahi. Rabbii bar daffarame bar. Zakaa qarshii 10 10 irra taa'ee isaan miskiina gaara kana gayyaa see'u. Haajii Maarree zakaa kanna jedhanii wali qabamanii dhufan. Wali qabaman. Yeroo kana amma roobni hin jiru beeka. Yeroo kana abaar dachii waan irraa nyaatan dhabanii jiganii dhufan. Gizee jennuun kunis 10 10 kanna jechuudha. Maallaqa sharafatee sharafatee 10 10 kanna jechuudha. 10 maal namaa gooti? Achiis 10 fudha. Haajii sanirraas 10. Haajii 5 bira dhaqee qarshii 50 fudhate. Astaghfirullah al-azim. Amma ni kannee kun. Maal kannee hoo? Koriidorri kun bar nama hedduu wal qixxeessee bar koriidorri amma ijaarame kun warra zakaan kafallee fi warra jinni qabu hayi godhee bar abshiraa miskiin abshiraa yoo isin hin kannine namarraa fuudhu jira abshir yaa miskiin abshir yoo isin kannine itti sallatee jira rabbiin akkasii bara. Gizee ati miskiinumaa kannitee ati ereerre kaan rabbi biraatti kadhattu. Walillaahi miiraasu samaawaati wal ardi. Rabbumaa fi dhaalmayni samii dachiidhaa ka rabbiiti yaa. Wanni samii dachii keessa jiru makluuqni eessa deebi'u jiraata? Gama rabbii deebi'u jiraata. Waa cufa gamana gama rabbii deebi'a. Eenyu dhaala? Rabbii dhaala. Dachii samii tana rabbumaatti hafaa beekaa. Walillaahi rabbumaa fi miiraasu samaawaati wal ardii dhaalmayni samii dachii ka rabbiitiya. Isuma deebi'a waayyuu isumatti booda hafaaya. Wallaahu Rabbiin bimaa ta'amaluun waan isin daleydan khabiir keessaa gubba beekaaya. Duydaa garaa siidhaa beekaaya. Duydaa garaa sii khabiir jechuun duydaa gara beeka jechuudha keessaa gubbaa siidhaa. Laqad sami'a Allahu wallaahi dhugumatti Rabbi dhaga'ee jira. Qawla allaziina qaaluu jecha warra je'ee inna Allaha faqiirun Rabbi hiyyeessaa Rabbi. Inna Allaha Rabbi faqiirun dhabaadha Rabbi. Wa nahnu aghniyaa'u nuti dureeyyiidhaaya. Jecha jara kanaa Rabbi dhagahee jiraaya. Dhagahee jira. Oguma Rabbi man zalladhii ayani man zalladhii yuqridu Allaha qardan hasana. Eenyu Rabbi liqii isaa liqii bareedduu ayani joo oguma bu'ee Rabbi qabeenya keenya liqii nu gaafatee yaa. Dhabeen nu gaafatee jaa Rabbi. Nin qabnee nu gaafatee jaa. Rabbi bar man zalladhii yuqridu Allaha qardan hasanaa jechuun bar boondii bitadhaa jechuu bar. Dhabaa miti. Boondii bitadhaa jechuudha. Boru dachaa godhee sii kafalu. Nagarree fayudaa'ifu lahu ad'aafan kasiiran jechuun si fayyaduuf immoo dhaba Rabbiin hajeef akkas. Dhabeeti qabeenya keenya nu gaafatee jaan. Eenyu gowwoomsan akkana jaanii jala deemtuu isaanii warra isa jala deemu. Guddaa Yahudiidhaa kana walitti qabamanii mana tokko keessa bakka akka addaaraashaa achi walitti qabamanii jara isaanii kana itti haasawa. Yahudaa guddaa Yahudaati. Hoggusani Abubakri gaafannaan eejeen Rabbi dhabeeti eenyutu dachaa godheetiin galchaa fi eenyuun naa liqeessa je'ee uummatatti haasawaa bara uummata isa jala deemtu kana gowwoomsuudhaaf nuti Rabbi irra tujjaaraa Abubakri laa if dadhabeetuma kabalaa kabala nyet dhiiraa bara Abubakri jechuun gixxim godhee dachii tana shiritti godhe qabee Rabbiin jara san dhageetiin jira jee warra akkas jee jira. Laqad wallaahi dhugumatti sami'a Allaahu Rabbiin dhagee jira. Laqad wallaahi dhugumatti wallaahi sami'a Allaahu Rabbiin dhagee jira. Qawla alladhiina qaaluu jecha warra je'ee inna Allaaha Rabbiin faqiirun dhabaadha. Wa nahnu aghniyaa'u nuti dureeyyiidhaaya. Jecha jara kanaa Rabbiin dhagee jira sanaktubu barreessuuf jiran. Maa qaaluu waan isaan ja'an san galmee hujii isaanii irratti barreessinaaya. Akka wanjalaatti, akka yakkaatti itti barreessinaaya. Yakka guddaa. Mee ummata kana nama laala. Yadullaahi maghluulaa ja'an bakka birootti. Harki Rabbii jabaadhaa ja'an. Harki Rabbii hidhaadhaa ja'an. Rabbiin doynaa waan kannuu ja'an. Bal yadaahu mabsuuxa isaanii jee bakka. Harki Rabbii diriiraadhaa jiin yunfiqu kayfa yashaa ogguu hiruu akka fedhe hira malee harki Rabbii banaadha jiiniya. Rabbi akkatti wassafanii Rabbi arrabsan. Sanaktubu ni barreessina. Maa qaaluu waan isaan ja'an galmee hojii isaanii irra balleessina. Akka yakkaatti barreessinaa. Kana qofaa miti waqatlahumul anbiyaa ambiyoota gatuu isaaniitis wanjala ambiyoota gatuutis bighayri haqqin haqaan maletti ambiyoota gatuu saniinis wanjala ambiyoota ganuu sanis ni barreessinaaya galmee hojii isaanii keessa barreessina. Wanaquulu ni jenna guyyaa qiyaamaa zuuquu dhadhamaa isaaniin jenna azaaba alhariiq nagarree qixaaxa nagarree hariiq nama shidu ka nama shidu ka nama shidu san dhandhamaa jennaaniya hariiq jechuun karra hamaa jechuudha. Ee jabaa jechuudha. Kan nama shidu jechuudha. Jarri kun jara hedduu uummanni Yahudaa kun uummata hamaadha. Hogguu takka Rabbi hiyyeessaa jedhan. Barumsa isaanii akkana jedhanii gorsanii beektee Rabbi irra nuti tujjaaraa jedhanii hogguu takka Rabbi qorqodaadhaa jedhan. Qorqodaadhaa jedhan. Harki Rabbii jabaadhaa jedhan. Ulamaa'iin ayata lamaa kana gizee qaraan dafanii irra butanii qaraan rabbumaanuu laal ayatuma kana laqad sami'a Allaahu qawla alladhiina qaaluu inna Allaaha faqiirun jedhanii bira dabran. Inna Allaaha faqiirun suutuma akkatti qoni bira dabran jechuudha. Rabbumaanuu akkami akkana jennaa quraanumaa gizee qaraan. Ee akka quraanni asirra katabe kun faqiirun tana jedhanii qaraan. Suutuma inna Allaaha faqiirun jedhanii bira kutan jechuudha. Yadullaahi maqluu jedhanii soo bira kutan. Akkamitti kan Rabbiin jettaa oolu? Mee ummanni kun ummata hamaa bara ummata. Ummata hama Yahudaa jechuun addunyaa tanaafuu sambaa naqarsaa ta'anii laammaa munneen isaanirraa dhalatte ka'uu diddee amma dhaamuu diddee guta kallee. Ambiyaa gatan nama ambiyaa gatee ijoollee xixiqqoo rifataa sila. Daa'ima Filisxiiniif rifataa nama ambiyaa gate. Beera galte dhalaa gatan. Zaalika wanni qixaaxni kun isaan muddatuuf qixaaxni jabaan kun wanni isaan muddatuuf sababaa bimaa qaddamat aydiikum sababaa nagarre harki keessan dilii isinii dabarsiteefiya. وأن الله ربي ليس تاني بظلام miidhu waan taane lilcabiid gabricha isaa gabrootan isaa ka miidhu waan taane ee Rabbiin. Zaalika sababaan qixaaxni kun isaan mudatuuf bimaa qaddamat aydiikum waa sababaa harki keessaniin dilii isinii dabarsiteefiya. وأن الله ربي ليس تاني بظلام للعبيد gabrootan isaa ka miidhu waan taaneya. Allaziina qaaluu warra je'ee jarri kun laal ammaas waan isaan jaammee. Inna Allaaha Rabbiin ahida ilaynaa ahaddii gama keenya godhee Rabbiin allaa nu'mina akkan dhugoomsine lirasuuliin ergamuma tokko akkan dhugoomsine Rabbi Tawraat keessatti ahaddii nurraa fudheeya. Tawraat keessatti ahaddii nurraa fudheeya akka nabiyyii ergamaa tokko hin dhugoomsine. Hattaa ya'atiinaa hanga ergamaan san nu dhufu biqurbaanin sadaqaa takka ta dhiheeysee sadaqaa san ibiddi samii buutee ta'akuluhu naaru ibiddi nyaattu samii buutee nyaattu. Naannoo sadaqaa takka ati dhugoo dhiheeysitee ibiddi samii dhuftiftee nyaachuu jechuun qeebalamte jechuun sadaqaan san sirraa. Hanga nabiyyiin tokko qurbaana dhiheeysee qurbaana isaa san ibiddi samii dhuftee nyaattuu hin dhugoomsinaa je'eetii Rabbi ahaddii nuu seenee jedhanii Tawraat keessatti ahaddii Rabbi akkana isaanii je'e jiru warra. Akkanuma jedhanii Rabbi irra cubbuu kaayan. Cubbuudha amma Rabbiin Tawraat keessatti nabiyyii tokko hin dhugoomsinaa hanga inni qurbaana dhiheessee qurbaana isaa sana ibiddi nyaattuu je'een hin jiru Tawraat keessatti. Rabbi akkana nuun je'ee ahaddii nurraa fuudhee jedhan. Ammallee kun kijiba moo kijibaa miti? Rabbi irra kijiba kaayu jechuudha. Sakkaba isaan uuman himaa bara allaziina isaan nan qaaluu ja'an laal jarri kun warri Rabbi arrabsee kun. Inna Allaaha Rabbiin aahida ilaynaa ahaddii gama keenya godhee yaa Tooraat keessatti allaa nu'mina akka hin dhugoomsine nuti lirasuulin ergamaa tokkollee akka hin dhugoomsine hattaa ya'atiinaa hanga ergamaan sun nu dhufutti biqurbaanin sadaqaa dhihaattu sadaqaa dhihaattee san booda ta'akuluhu naaru ibiddi nyaattu hanga sadaqaa akkanaatiin dhufu nabiyyuma tokkoon dhugoomsinaa ergamaa tokkoon dhugoomsinaa jee Rabbiin Tooraat keessatti ahaddii nu godhe jedhanii yaa Tooraat akkana jee isin jiru beek kijiba Rabbi irra kaaya. Qul jiin qad ja'akum dhugatti isinit dhufee jira rusulun ergamoonni min qabli na dura bilbayyinaati ragaalee qabatamaan isinit dhufanii jiran. Wabilladhii qultum sakkaba amma jettan kanaanis waan isin amma jettan kan waan amma isin jettan kanaanis isinit dhufanii jiran. Dhufanii jiran. Wabilladhii isa qultum jettan kanaan nabiyyi irraa ka booji'ee boojuu isaa san fuudhee dhiheessee boojuu san ibiddi samii nyaachuu turtee warri dur. Numa hin jiru akkasii. Egaa bar boojuun bar boojuun amma guuramtee nyaadhamtu uummata Muhammad qofaafi bar. Uummata Muhammad qofaafi bar. Boojuun haa laalamtu. Haa laaleffamte boojuun haa laaleffamte eenyu qofaaf? Uummata Muhammad qofaaf. Uummanni amma dur gizee booji'e waan booji'e san raaree qabsoo walitti qabeetuma dhiheessee ibiddi samii dhufee nyaachuun turre. Nabiyyiin na dura jabre ragaa qabatamaadhaan isinit dhufe mu'jiza adda addaatiin. Wabillazii qultum waan isin jettan kanaanis dhufee jiraa yaa. Nabiyyiin amma duraa booji'ee boojuu san qopheessee ibiddi samii dhuftee nyaachuu turte. Falima qataltumuuhum, maa ajjeeftanii amboota tanaa, maa ajjeeftanii? Egaa nabiyyiin hanga qurbaana dhiheessee qurbaana isaa san ibiddi nyaachuu hin dhugoomsinuu jaanii Muhammad irra gizee gaan. Muhammad irra gizee gaan akkas jaaniimi. Duuba nabiyyiin amma duraa raaree qabsotti hogguu boojuu boojee boojuu isaa san halaalii miti, boojuun nabiyyi amma duraatiif. Boojuu isaa san gizee qopheesse ibiddaa dhufee samiirraa nyaachuu ture. Nabiyyiin akkanaa ka'e boo qurbaana isaa ibiddi samiirraa nyaachu isinit dhufee jira, maa ambiyoota san ajjeeftaniyaa, maa gattan? In kuntum saadiqiina, yoo waan jettan kana keessa dhugaa keessan taatan, maal nabiyyii qurbaana dhiheessu malee hin amannuu jechuu kana keessa dhugaa taate, nabiyyii amma dura qurbaana dhiheesse san maa ajjeeftanii? Amma dura qurbaana dhiheesse hin jiru. Qurbaanni amma dura nabiyyii Muhammad dura qurbaanni amma dura gizee dhiyaate ibiddi samii dhufee nyaatu. Aki jeebar uhillat lii ghanaa'imu jeebar, ani boojuun naaf halaalamtee, walam tahil min qabli, warra na duraatiif hin halaalamfamnee jee boojuun. Warra na duraa ibiddaan dhufee samii irraa gubu turee jee. Ana immoo waraana keessa akkaan qoodee adda hirannu naa halaaleessee jee. Duuba nabiyyii amma duraa san qurbaana dhiheessee nabiyyii amma duraa ibiddi samii dhufee nyaachuu ture, nabiyyii sanuma ajjeeftanii haa qurbaana dhiheessu san. Eega qurbaana dhiheessu malee Muhammadin dhugoomsinu jettan, ka amma dura dhiheesse san maa ajjeeftanii haa? Qabama moo hin qabamne? Qabama moo hin qabamne? Garri yaa hawla walaa quwwata illa billah. Qul jiin qad ja'akum, dhugatti isin dhufe, rusulun, ergamoonni, min qabli, na dura isin dhufa jiran, bilbayyinaati, ragaalee qabatamaan, mu'jiza adda addaatiin ragaalee qabatamaan isin dhufan. Wabillazii qultum, waan amma jettan kanaanis isin dhufee jira, qurbaana dhiheessu malee hin amanu kan jettan kanaanis nagarree qurbaana dhiheessuu turan, nabiyyii qurbaana dhiheessee ibiddi nyaachuu turtee isin dhufe amma dura. Falima qataltumuuhum, maa ambiyoota san gattaniya? Ambiyoota qurbaana dhiheessanii qurbaana isaanii ibiddi nyaachuu turte, maa amma dura dabre san maa ajjeeftaniya? Eega Tawraat keessatti ka qurbaana dhiheesse malee hin amanina isin hin jee, ka amma duraa ka qurbaana dhiheesse san maa ajjeeftaniya? In kuntum saadiqiin, yoo waan jettan kana keessa dhugaa keessan taatan. Kijibni jaan osuma akkana himtuu hudduu duubaa sirraa qaawaa jaan. Kijibni jaan osuma akka himtuu hudduu duubaa sirraa qaawaa jaan. Obboleeyyi Yusuf akki jaan: qaaluu yaa abaanaa innaa zahabnaa nastabiq wa taraknaa Yusufa inda mataa'anaa fa'akalahu dhi'bu wa maa anta bimu'minin lana, ati nullee waan amantu, walaw kunnaa saadiqiin, osoo dhugaa keenya taate yoo jaan. Laalammanaan nun amantuu dura dubbatan. Jechi silaa nun amantuu dura dubbatamuu qaba. Nun amantuu jechuun bar ammaa osoo kijibu jirraa jechuu bar. Amma si gara jira. Wamaa anta bimu'minin lana, ati nuun amantuu. Akkana jechuun amma namni kamiin si haasawa? Lan amma amanuu isaan amanuu dhabuu duratti himan. Akkana jechuun jechuudha. Ammaa osoo kijibu jirraa jechuudha. Wamaa anta bimu'minin lana, ati garuu waan nun dhugoomsitu baaba, walaw kunnaa saadiqiinaa jedhan. Hogguma nun amantu jaansanii hudduu duubaa qaawee jaan jala. Kijibni ni beekama beeka. Kijibni ni beekama, qaawa qaba kijibni ni beekta. Amanuu dhabuudha duratti himan. Ati nun amantuu haay ajiib. Maaliif ati nun amantuu dura si himan? Wahuma ta'e san maa siin himne dura? Akkasiiti ilaal. Eegan agarree nabiyyuma tokkoo qurbaana dhiheessu malee Tooraat keessatti hin amaninii nuun je'ee Tooraati. Kan jaaniimi duuba wabillazii qultum, nabiyyii waan amma isin jettan kanaan dhufuu ture, yaa qurbaana isin jettan kanaas dhufeetuma qurbaana kana ibiddi samii bu'ee nyaachuu ture, nabiyyii san maaliif ajjeeftanii yaa? Gartee? Kuntum saadiqiin. Yoo dhugumatti waan jettan kana keessa dhugaa isan ta'e qabaman asitti. Fa'in kazzabuuka, yoo si kijibsiisan yaa Muhammad, faqad kuzziba, dhugatti kijibsiifamee jira. Rusulun min qablika, ergamoonni si dura dabrees kijibsiifamee jira yaa. Muusaan faan, Haaruun faan cufti kijibsiifamee jira yaa. Uziya akhi Muusaa aksara min haazaa fasabara. Kana jee gaaf tokko nabiin. Obboleessi kiyya Muusaan hanga ummanni na cinqanii ol cinqameeti obse. Hay anis numaan obsaa jee jaan. Kas hanga Muhammad kijibsiifame kanaa ol kijibsiifame Muusaan. Hanga Muhammad cinqanii ol cinqame. Kanaafuu yoo si kijibsiisan kasi dura dabrelleen kijibsiifamee jira yaa kasirra gurguddaa Muusaan faan. Kijibsiifamuun siin hin eegalamne. Baasni guyyaa keessaa sitti hin baane. Dur hin jirreen sin qabannee yaa Muhammad. Fa'in kazzabuuka, yoo si kijibsiisan, faqad kuzziba, dhugatti kijibsiifamee jira. Rusuluun min qablika, ergamoonni si dura dabre. Akka Muusaan faan si dura kijibsiifamee jira yaa. Jaa'uu, ni dhufan ergamoonni si dura dabre san, bilbayyinaati, ragaalee qabatamaan dhufan. Mu'jizaa adda addaa. Wazzuburi, kitaabban samiidhaa ka gorsa adda addaa qabu. Kanaan dhufan. Walkutubil muniir, walkitaabil muniir, kitaaba ifaa waa namaa ibsu akka Injiil, akka Tawraat kanaan dhufaniya. Kanaan dhufan. Kanaa wajjiin kijibsiifamaniya. Tawraatiin dhufanii, walkutubil muniir jechuun akka Tawraat, Injiil fa'a kanaan dhufanii kijibsiifamaniya. Kijibsiifamuun waan baasa guyyaa keessaa siin bee miti, dur hin jirreen sin qabannee Muhammad. Obsi, obsi, karaa ambiyootaati. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Lubbuun cufti du'a dhadhamtuudha. Lubbuun cufti du'a dhadhamtuudha. Jallaan isin du'a, qaceelaan isin du'a. Guddaan isin du'a, xiqqaan isin du'a. Wa innamaa tuwaffawna, ha guutuu galfamtan, ujuurakum yawmal qiyaamati, mindaa keessan guyyaa qiyaamaa guutuu galfamtaniya. Faman zuhziha anin naari, namni ibiddarraa fageeffame, wa udkhila aljanna, jannata seensifame, faqad faaz, dhugan namni san milkaaweya. Milkaawaan namaa hin nama ibiddarraa fageeffamee jannata seenseetu milkaawa namaati jechuudha. Faman zuhziha anin naari, namni ibiddarraa fageeffame, wa udkhila aljannata, jannata seensifame, faqad, dhugatti, faaz, milkaaweeya. Wama alhayaatu dunyaa, jiruu addunyaatu waan ta'an, illaa mataa'ul ghuruur, qananii nama deeydu malee waan taaneya. Qananii nama deeydu, nama heewostu, salaata irraa si deeydu, soomana irraa si deeydu, ibaadaa irraa si deeydu qananii addunyaa tun. Mee ilaalimee, namumaa qananii qabu cufa ilaalimee, addunyaa irratti nama qananii qabu cufa ilaalimee, hedduu diin harkaan qabu. Mee nama qananii qabu ilaalati, hedduu ibaadaa harkaan qabu, hedduu talisummaa qaba diin keessatti, hedduu ibaadaa keessatti talisummaa qaba. Addunyaan tanuma jechuudha. Addunyaan, jiruun addunyaadhaa, qananiin addunyaadhaa ta nama deeyduudha. Akhiraa irraa si deeyti. Akka ibaadaaf hin qophooyne, Rabbii wajji maqoon boyne si deeydiya. Irra hedduu laalimee, irra hedduu nama maalleen harka jiru. Tokko tokko rahmata godheef sanuu ganda Arabaa yeroo itti malee. Arabni Rabbii irraa hannee fudhachuu Rabbii irraa ni barate. Ibaadaa malee hin tujjaaromu. Ibaadaa malee maallaqa walitti hin qabu. Ni itti barate kana. Rabbii wajjin onlaayinii dalagu, Rabbii wajjin mubaashar naggaduu itti barate. Abbaa isaa barsiise dur. Abbaa fuudhee eela, bakka eelatti baasan geessa mucaa isaa ijoollummaadhaan. Bakka miskiinaa waa itti kannan geessa. Abbaan fuudhee bakka kaampaanii masgida ijaaru saraatanyaaf maallaqa kan jee mucaa xiqqaa kana saraatanyaa isaa kan. Bakka dagarree markaza ijaaran mucaa isaa geessee maallaqa saraatanyaa kan ija. Akkasii wal barsiisan, sadaqatanii ibaadaa kana wal barsiisan jechuudha. Akkasii akkas. Mucaan kun gisee guddate markazaan jaaraa, bishaaniin baasaa, sammuu isaa keessa qarrasamee xiqqoo ganduma Arabaa kanaa wayyaa'e malee. Irra hedduu bara addunyaa taan laali mi'ati. Addunyaa taan laali irra hedduu namni qabeenya qabu dagamee jira. Ni dagamee jira. Wamal hayaatu duniyaa, jiruun addunyaa waan taane, illaa mataa'uun, qananii guruun nama deeytu. Nama deeytu malee waan taane yaa. Gowwaan ni dagamaan. Aqilli immoo diiniin dalaga. Aqilli duniyaa diiniin dalaga. Ni'mal maalu saalih lirajulin saalih jee nabiin. Waa tolee horiin gaariin gurbaa gaarii harka seenee. Horii halaal sii gaariidhaa, sii arjaa, sii aqlii qabu yoo si harka seene, kalaas, horiin san bakka harkate jechuudha. Jannataan bitatte. Irra hedduu akkasii miti. Gowwaan maallaqa harkaa qaba. Irra hedduu gowwaa kanuma duniyaa tan akka jannataan laalu. Kanuma jiruun bakka asuma, kalaas, tana booda nafnee qabeenya kiyyaanii waa cufa godhaa, waa cufa godha kajoo. ገንዘብ ካለ ሁሉም ነገር አለ kajoo xiqqoo itti fakkaata. Meeqaan maallaqa biraa dhukkubsachuu jira beektaa addunyaa tana. Maallaqa biraa maallaqni dawaa fayyaa bituu dadhabe dawaa bitee. Gas. Maallaqni siree bitee hirriba bituu dadhabe. Dawaa bitee fayyaa bituu dadhabe maallaqni. Dawaa biyya maarree dhaqanii fidanii dadhaban. Namtichi sanuma. Abbaa qabeenyaati. Dawaa bitee fayyaa bituu dadhabe. Siree bitee raahaa bituu hin dandeenye. Achumarra ciisee gara gaggala namni ittanaa bula galgala guutuu. Akkasii bara mana ni bitaa, garuu immoo raahaa siin bitu. Raahaan eessa keessa jirti beektaa? Raahaan diin keessa jirti. Raahaan imaana keessa jirti. Raahaan gidaara kana keessa hin jirtu. Raahaan huccuu keessa hin jirtu. Raahaan kabata kana keessa hin jirtu. Raahaan imaana keessa jirti. Raahaan Qur'aana keessa jirti. Alaa bizikrillahi tatma'inna alquluub. Latublawunna, ni hamokkoramtaniifu, yaa jammaata mu'minaa, hamokkoramtaniifu, wallaahi ni mokkoramtanii, kam hamokkoramtaniifu, latublawunna, hamokkoramtaniifu, ni mokkoramtanii, kam ni mokkoramtii, kam mokkoramuun keessan irraa nafu, kam fi amwaalikum, horii keessan keessatti khasaaruudhaan, deeguudhaan, wa anfusikum, lubbuu teessan keessatti illee ni mokkoramtanii, kam dhukkubsachuudhaan, fayyaa dhabuudhaan, wala tasma'unna, kadhageessaniifu, dhaga'uuf jiraattanii, kam min alladhiina uutul kitaab, warra kitaaba kenname, min qablikum, isin dura kitaaba kenname, yahudaa fi nasaarraa irraa ka dhageessaniifu, ni dhageessanii, kam wallaahi ni dhageessan, wa min alladhiina ashrakuu, warra shirkii dalage, waaqeeffataa arabaa irraayis ka dhageessaniifu, ni dhageessanii, kam adhan kasiiraa, hin agarre, arraba hedduudha dhageessanii, arraba hedduu kanarraa dhaga'u jiraattanii, islaamni nama akkanaa, islaamni nama akkanaa, islaamni nama akkanaati ja'anii ganaa afaaniin isinit dheereessanii naamusa isinit dhabanii hedduu oggu takkaa lama miti. Numan jenne islaamni ashabbaari, numan jenne mutaxarrifa, nun hin jenne. Maqaa kana eenyu nu baase? Ameerikaan nu bee bar mutaxarrif hajoo. Mutaxarrif jechuun warra fincilee dhiiga namaatii dheebote jechuudha. Mutashaddid jechuun warra diin kiyya malee kabiroon qeebalamu, keeyya kana dirqiin namarra fi'u, kan namaan fudhatu keessaa dirqiin namarra fi'u jechuudha mutashaddid jechuun. Akkasii afaan addunyaatiin mutashaddid. Mutaxarrif jechuun warra fincile. Mutashaddid jechuun immoo warra diin biroo hin hayyamne, kasaa harkaa qabu kana immoo dirqiin namarra fi'u jechuudha. Mankaraasistoota warra janna jedhu. Akkasii jedhanii arraba diloo tokko isin arrabsanii. Wa in tasbiruu, yoo arraba isaanii kanarratti obsitan. Obsa si barbaachisa. Namni si arrabsu beeytee sin faarsu. Namni si arrabsu deemu sin faarsu. Namni si arrabsuus haa fixatu, hanga arraba fixatu dhageeffachuu qabda. Maaliif? Ni fixa, ni dhumaa wal arrabni kun. Irra macarrashaa oni nun jaanni beekta addunyaan. Mutaxarrif sanii ol waan nun jaan daban. Dhumee bar mutaxarrif booda. Islaamni akkanaa, islaamni dhalaa ni miidha. Islaamni haqa dhalaadhaa irrise. Haqa maarreedhaa akkana godhe. Mirga maarreedhaa sarbe. Maarree maarree godhe. Dhiibbaa dhalaan mana haa teessu jee dhiibbaa irra godhe. Ja'anii waan hedduu ja'anii arrabsanii arrabsaniiti booda macarrashaa irratti mutaxarrif ja'an jechuudha. Dhumee arrabni qaba. Dhumee waan dhumne amma hanga dhumuu dhageeffachuu qabda atis. Hanga dhumuu dhageeffachuu. Namni arrabsu deemu hanga dhumuu arrabsichuu jechuudha. Azan kasiiraan miidhaa hedduu irraa arkuu dhagayuu jiraattan. Azaa jechuun waan afaanii kanaan azaa jedhan arraba. Wa in tasbiruu, yoo afaan hamaa san irratti obsitan. Jecha isaan siin jaan kanarratti obsitan. Ciniinnattan. Watattaquu, ajaja Rabbii keessatti Rabbi sodaattan. Dhorkaa fi ajaja Rabbii keessatti, ajajaa fi dhorkaa Rabbii keessatti, ajajaa fi dhorkaa keessatti Rabbii yoo sodaattan, fa'inna zaalika, obsanii sodaachuun sun, min azmi al-umuur, amrii irra muratan irraa yaa amrii murannoo namarraa feetu irraa yaa nama murannoo qabu dalagaa yaa kan nama murannoo qabu dalagaa. Fa'inna zaalika, obsanii Rabbi sodaachuun san laalaltee ta namaa obsitee ciniinnattee, ta Rabbii keessatti jechaa fi dhorkaa fi ajaja keessa Rabbi sodaachuun san, min azmi umuur, amrii irra muratan irraa yaa amrii murannoo namarraa feetu irraa yaa murannoo nama jabaa dalaga jechuudha, nama jabaa dalaga akkas. Kitaaba meeqaa barreeffamee seeti ka islaamuu arrabsu? Kitaaba meeqaa maxxanfa? Kaaseeta meeqa maxxansa? Diraamaa hoo meeqaa dalagame? Diraamaa meeqaa dalagame? Nama areeda qabu tolchanii nyaachisanii, qur'aana barsiisanii, koofiyyaa uffisanii, mudawwar uffisanii, deem bakka akkanaa dhaqiiti sodaachisi, ganda sana ablee baasadhu sodaachisi ja'anii, kaameeraa naannoo sanii laaqanii, maallaqa kafalanii fi namticha akkatti sodaachisu cufa leenjisanii, san booda kaameeraadhaan gad lakkisanoo, islaamichi tokko har'a beeraa fi ijoollee xixiqqoo magaalaa yaatu baareessee jedhanii islaama arrabsuudha. Islaamuma kana kokkoo godhanii, buttuu godhanii addunyaaf dhiheessuudhaaf jecha. Kana dhagarree jiru. Agarree jira. Awurooppaa keessa namni areeda qabu tokko hogguu deemu, mana isaatirraa gizee ba'u kaameeraa jala deema. Deema. Namtichi eeda quraana qaraa bule. Salaatullee salaataa bule. Eeda Rabbi kadhatee, yaa Rabbi nageena godhi, biyya nageena godhi. Ka du'e araarame, ka jiru araarame jedhee kan. Akkana garaa bal'atu kana ganama kaameeraan jala deema. Hogguun supparmaarkeetii deema. Hogguu supparmaarkeetii irraa bitu, hogguu inni fuudhu, hogguu inni burtukaana daabboo guurratu kaameeraa irra jira. Namtichi eega mana farshoo bule. Intala kotaa isaa bule, farshoo eenaa meeqa dhugaa bule. Night club lama moo sadi jijjiirachaa bule kana ganama magaalaa keessa deemu kaameeraan tokko isa laalu. Ka mataan ginfilaalaan gara gooqan. Ka kofoo dirqiin firratti akkana ajaawaa dakaa sana kofoo akkana firra dhiibaa deemu kan. Ka afaan isaa tikichilaan akkana tiichii afaan isaa irra du'u. Alkoola inni dhuge kana. Ganama namni tokko, poolisni tokko san tokko. Maaliif jennaan gaaromina keenya nu qudhuu dadhabaniiru. Salaannee, soommannee, ibaadaa goonee, Rabbii hojii jiraannee, maallaqa damoosa harkannee, mana farshootti hin gurruuti, hin gorruuti. Eessa keenya? Baankiin naynee rafna haa. Maallaqa irra dura dalagaa olee baankiin naqee rafame. Kaan nama mana farshoo geessee, kaan ganama qullaa keenya fuudhee ganama killee nyaataa, fuulli nu wayii wal fakkaata. Sitti hinaafanii bara. Hakkanaa yoo heddummaate booda akkam taatii addunyaan tun? Akka bareedu kun, akka sammuu firii qabu kun, akka abshaalaa kun yoo heddummaate. Keenya maraataa kanaa wajji booda dachii wal fuutu, booddeen addunyaa jaruma kanaa qabata jaaliif bar atii kana kookkoo si godhan akkanatti. Obsaa jee Quraanni. Amma Quraanumaa jeeme kana. Yahudaa fi Nasaaraarraa ganaa dhaga'uu jiraattanii. Mushrikarraa ganaa azan kasiiraa, arraba hedduu dhaga'uu jiraattanii, arraba hedduu maqaa adda addaa isinii baasanii. Warra fincile, warra maal jedhani, maankaraasistoota. Amata 5 dura osoo mootummaan keenya kan hin dhufin duratti sabsabaa teenyu cufa maankaraasistoos tuma nun jaan. በሃይማኖት ሽፋን sodaannee bara biyyarraa yaa'uuf xiqqoon nu hafe። በመስጊድና በሚህራብ አሁን ብቅ ብቅ እያሉ ነው የተወሰነ አሸባሪዎች ኑንጃን ይበል። Akkami biyya teenya keessa jiraachuu dadhabne, biyyumatti dhalanne kana keessa nu sodaachisanii በሃይማኖት ሽፋን masiin jaa waan madachiin nagee taatee bara. Abiyyi Ahmad gizee dhufe dura eenyu eenyu farramee jiraata? Mee kamii kamii farram? Kanaaf farramee jiraata. Ka farramsiisu kana eessaa dhufan? Lachuu lachuu maxxeedhaa bara, yaalarraa dhufan. Kaan Misraa dhufee, kaan Makkaa dhufeeti. Maan maani farrimaan hullum kunis abbaa biyyaati. Inumaa kanaarraa abbaa biyyaa jee barreessee bara. Dhugaan isin jaa, Allahu akbar jii. Dhugaan isin jaa, gurbaa kana waan takkittii tana dalagee jira. Haqa namaa kaaduun gaarii bitaan. Anta biroo olan gaafati laa, tana arkeetiin jira. Tana arkeetiin jira, waaniin arke moo. Akkasi roorroo nurraa muramtee badda geesse. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله، دبد ويت ربين قبه ميثاق، هدي قبه، الذين أوتوا الكتاب، ور كتابة خنم الرا هدي قبه. علماء ور كتابة خنم علماء الرا أهدي قبه. الذين إسانن أوتوا الكتاب، كتابة خنم علماء إسان الرا هدي قبه. لتبيننه، خا ibsitaniifu ni ibsitanii. Kam? للناس، ilma namaatiif shari'aa ka ibsitaniifu ibsa, ibsa, ilma namaatiif shari'aa ibsa. ولا تكتمونه، akka hin dhoysin, shari'aa namarraa akka hin dhoysin je'ee ahaddii qabee Rabbiin. وإذ أخذ الله، ربي ويتا قبي، دبدو، ميثاق، أهدي قبي، الذين إسانن أوتوا الكتاب، كتابة خنمرة يهودا في نصارى يجو، علماء إساني ربي أهدي قبي. لتبيننه، خ ibsitaniifu، للناس، ilma namaatiif shari'aa ibsitaniifu ni ibsatanii. Kam ibsa jechuudha. ولا تكتمونه، akkan dhoysin, shari'aa namarraa akkan dhoysin jee haddii irraa qabe. Garuu isaan Yahudaa Nasaaraan kun فنبذوه، ni darban shari'aa، وراء ظهورهم، duuja isaanii duuba shari'aa san darbaniya. Shari'aa Rabbiin namaa ibsaa jeesan hudduu duuba darban. واشتروا به، ni jijjiirrataniin shari'aa san، ثمنا قليلا، gatii xiqqoo tokkoon jijjiirrataniya. Maallaqa addunyaadha, maallaqa addunyaatiin jijjiirratan, jijjiirran. Eedaan sireerraa kufeeya, sireerraa kufte, eeda hanganuma kafali, anaa sirraa haqaa, deem gali. Amata kana guutuu farshoo mana farshootiin qaba, farshoon gurguree kasii waan amata anaa sirraa haqaati, hangana kafali. Akkasii isaan namarraa sarraza. Quraanni akkas hin jennee beeka. Quraanni bakka dhoorkaa jeesan as duuba darbeeti quraana saniin maallaqa bitate. واشتروا به، ni jijjiirrataniin shari'aa saniin، ثمنا قليلا، gatii xiqqoo takkaan jijjiirratan addunyaa, gatii xiqqoo jaan Rabbiin. فبئس، waa hammaatee، ما يشترون، wanni isaan ittiin jijjiirratan. Addunyaa hoodee ta'uun waa hammaatee, addunyaa dhumtu, addunyaa dhumtu. Jarii bar Yahudaa Nasaaraa kun diin isaanii ATM kaardii dhuma godhan. ATM kaardii jedhanii hin jirtu. Akkana itti darbitee maashina irraa maallaqa. Tawraatii fi Injiil ATM kaardii godhatan isaan. ATM kaardii jedhanii hin jiru. Haa itti suuxee maallaqa sii kanu san. Injiil ATM kaardii godhatan. Tawraatiin ATM kaardii godhatan. Haa maallaqa itti nyaatan godhatan. Kanaaf manni isaanii bareedaa, makiinaan moodeela ni oofan addunyaa irratti. Achuma keessaa mana xixiqqaa tokko qaban yeroo manaas farshoon asumaan gurguramti, manni mana qumaaraati bakka jechuun gizee qabatan dachii guddoodha qabatan. Akkasii bar akka mannaafashaafis akkatti waa xuxuuxuufis akka taatu akkasii bal'ifatanii qabatan bakka jechuun jireenyi akka addunyumatti maalleenni bar jara kana bira jira bara beektaati. Maalleenni gurguddaan isaan kana bira jira. Maqaa diinii nagaree nyaatan jechuudha. Itti immoo akka nuun jee nabiin hadiisa kan dubbatee, man katama ilman, namni ilmii takka dhoyse, hawaasa kanarraa dhoyse, uljima, ni cancalama, bilijaamin minan naar, cancala ibiddaatiin guyyaa qiyaamaa cancalamaa. Ilmii takka sheeyni yoo dhoyse, ilmii takka yoo dhoyse hawaasarraa, wanniidhaan cancalama jechuudha. Ibiddarraa ibiddaan cancalama jechuudha. Akkas. Amma Yahudaan Nasaaraan bara bichaan baanu bar kun. Sheekuma Khaanaa kanarraa isin baana. Wanni laal hin agarre, quraanni isaan irratti illee bu'u umuuma jaaniin. Umuuma. Umuuma hin agarre, sheekuma ilmii dhoyse cufa baana ammasitti. Aalul kitaab jee haa dubbatu malee, namnummaan hin agarre ilmii beeku dhoyse cufti asuma jala seena jechuudha. Namni ilmii beeku dhoyse maslahaaf, bu'aadhaaf dhoysee, duniyaa itti barbaaduudhaaf, faayidaa isaatiif dhoyse. Abatun biddeenya keenya nurraa xuxxii nurraa dhiisi jaanii haa. Haqa jiru san hin himne cufti fabi'sa maa yashtaruun kana jala seenti. Wanni inni itti jijjiirrate san duniyaan waa hammaattee jechuudha. Waa hammaattee jechuudha. Laa taxsabanna alladhiina yafrahuun, hin sehin yaa Muhammad warra gammadu, bimaa aataw, waan kannamanitti gammadan, sifatee faa ta Tooraat keessa kannaman, sifatee faa kannaman saniin gammadan. ويحبون ni jaalatan, أن يحمدوا, akka faarfaman jaalatan, بما لم يفعلوا, waan hin dalaginiin akka faarfaman jaalatan. Nabiin wahi gaafate, Tooraat irraa waa gaafate. Waan inni gaafate san faallaa waan sanii itti himan. Faallaa waan sanii itti himan. Hogguu sanii kijiba itti himani beekte, kijiba waa inni gaafate san haqiiqaa isii dhiisaniiti kijiba itti himan. Sanii kijiba himuu saniif gammadan. Gammadanii kam? Gammada, isaan ni gammadan. Kijibanii waan inni gaafate san haqiiqaa san dhiisanii, Tooraat keessa wanni kanaan jiru jedhee gaafate. Hin jiru jedhaniin. Sifa isaa fa'aa dhaabette, sifa Muhammad fa'aa jira Tooraat keessa akkasii. Sifa Muhammad ta kannaman san sanfaa dhoysuudhaan gammadaniya. Bimaa aatoo, waan kanna Tooraat keessa kannaman san. Waan Tooraat keessa kannamanii hin kannamne jedhan san saniin faa gammadaniya. Mamuti waan gammadan hin qabati matumme. Gartee laa taxsabanna alladhiina, hin sehin yaa Muhammad isaannen, yafraxuuna, gammadan, bimaa aataw, waan kannamaniin gammadan, sifatee ta agare Tooraat keessa kannaman san dhoysuudhaan gammadan, san dhoysuudhaan warra gammadu, sifatee ka Tooraat keessatti Rabbiin hime san, waan Rabbiin kanneef saniin gammadan. Bimaa aataw sifatee tan agarree Tawraat keessa kanname kannamte kannaman dhoysuudhaan gammadan hin se'in jara kana hin se'in jara kana. Wayuhibbuuna ammallee jaalatan an yuhmaduu kijiba dubbatan kanarratti akka faarfaman jaalatan ammas. Amma kijiba dhugaa himanii kijiba himanii miti kijibuma kanarrattuu faaruu barbaadan ammas. Ah baga naa himtan jettee akka ati faarsitu barbaadan ammas irra dhoysaniimi dhoysaniimi ammas kijibaniimi kijibuma kanarratti illee faaruu barbaadan. Bimaa lam yanfa'aluu waan hin dalagin irratti waan hin dalaginitti faaruu barbaadan. Faaruu barbaadan. Falaa taxsabannahum hin sehin jara kana bimafaazatin min alcazaab ka ibiddarraa najaa bahan ka qixaaxarraa najaa bahan hin sehiniya. Namni akkamitti waan hin dalaginitti faaruu barbaada. Dhugaa jirtu dhiistee kijiba dubbatee kijiba kanarratti akka faarfamu fadha. Sifa Muhammad dhoysee dhoysuu sanii gammadu. Amma ati barsiisaa taatee baatii jaasi dhukkubee haftee guyyaa silaa ijoolleen asii badhaasa fudhattu barsiisaan tokko tokko ka amata guutuu ka dalage. Ka amata guutuu osoo nafin dalage shillimaata fudhatu san anilleen akkamittiin hin shallamamne jettee badhaasa ni barbaadda sila badhaasa ni kajeelta amma waan hin dalaginitti badhaasa barbaadda amma anillee badhaafamuu qaba jettee waan hin dalaginitti akkamitti badhaasa barbaadda waan hin dalaginitti badhaasa barbaadan. Wayuhibbuuna ni jaalatan an yuhmaduu faarfamuu jaalatan bimaa lam yaf'aluu waan hin dalaginiin kijibuma dubbatan san saniini hin agarree waan hin dalagin dhugaan dalaginiini faarfamuu barbaadanii kijiba dubbatanii faarfamuu barbaadan. Sifa Muhammad dhoysanii gammadan. Falaa taxsabannahum hin sehin yaa Muhammad bimafaazatin min alcazaabi ibiddarraa ka najaa bahan hin sehiniya. Walahum isaaniif aakhiratti azaabun aliim qixaaxa nama laaleessuu isaanii jiraaya. Akkas jechuudha. Nama gubboo fudhatee qaxxaa'utu jiru. Nagareeti. Qaxxaa'utu. Qaxxaa'utu 5000 qaxxaa'utu. እንኳን qaxxaa'u jaan. Nagareetin. Hamtu dalagee bar dhukkeen irraa kaasee jaaru. Zaaree dhukkeen irraa kaasee. Hatee waan namaa aboo gowwicha akkaan godhanii irra gowwaa bar. Magaalaa deemee lallaalu na bira dhufe hanganuma jeetiin dhukkee irraa kaasee jaa. Nagarreesi. Warra sharrii dalagee gammadu nagarre. Warra ammaas sharrii dalagee shaaruu sharrii sanarratti faaruu barbaadu nagarre. Dhiira akka jettu gobas. Moozin hin galle sanni hin jokon. Bar sharruma sanarratti gobas maanaan hin jeen jee kasee haaruu jira. Jallina dalagee gobas jechuu qabdaan. Gobas. Bilxiidhaa baraati bilxiidhaa bara akka jechuun fadha. Nama jira kun Yahudii qofarra beesee Quraanni. Quraanni bar ka irra hatti haasa'u jiru Yahudii malee nutillee Yahudiin xixiqqoon numa jirtii bara as keessa. Dalagaa Yahudii seeree numa jirti jechuudha. Walillaahi mulku samaawaati wal ardi. Rabbummaa fi mootummaan samii dachiidhaa ka Rabbiiti. Isaat taligaa, isaan naanneessa. Gabroottan isaatiis isaatu uumee waan samii dachii keessa jiru. Wallaahu Rabbiin alaa kulli shay'in qadiir wama cufa irrattuu dandeettii qaba. Aya. Walillaahi Rabbumaa fi mulku samaawaati wal ardi mootummaan samii dachii ka Rabbiiti. Waan samii dachii keessa jiru isaa irra mooti. Gabroottan isaatis isaa taliga isaan naanneessa. Isaa amrii olii gad oofu. Wallaahu Rabbiin alaa kulli shay'in wama cufa irrattuu qadiirun dandayaadha. Aya. Inna fi khalqi samaawaati wal ardi uumaa samii fi dachii keessatti waqtilaafi leyli wan nahaari halkanii guyyaa walirraa bakka bu'uu keessatti yoo waqtilaafi leyli wan nahaari halkanii guyyaa wal dhabuu keessatti kaan dukkana ta'ee kaan adii ta'uu. Wal dhabuu keessatti la'aayaatiin hin agarree mallattoo jabeenya Rabbii irratti nama qajeelchuu keessa jiraaya. Mallattoo jira kana, mallattoo jabeenya Rabbii irratti nama qajeelchuu kana keessa jiraaya. Li'ulil albaab, warra aqlii qabuuf. Warra aqlii qabuuf. Halkan deebee guyyaan bakka bu'u. Halkan gurraachatee guyyaan ka keessatti wal arkan ta'uu. Uumaa samii fi dachii keessatti mallattoo jabeenya Rabbii irratti nama qajeelchuu jiraaya. Eenyuuf naan? Li'ulil albaab. Maaliif jennaan, samiin tun takkaa tatarsaatee, takkaa dhodhootee, utubaa malee, faxaa malee uumuun ka inni uume ka kana tolche jabaa jechuudha nama qajeelchu. Eh? Ajabaa. Ammallee ogeessa jechuudha nama qajeelchu. Eh? Ogeessa. Ogeessa halkan katti rafamu godhee, guyyaa ka jiruu itti barbaadatan godhee, humna guyyaa fixattee halkan keessatti deeffattee, qucaacii fi dadhabbii san firraa kuchiiftee, humna itti oomishattee, guyyaa deemtee humna gizee fixattee halkan keessatti haara baafattee, inni kun ogeessa jechuudha nama jechuu. Takka jabaadha, lama ammaas ogeessa jechuudha nama jechuu. Kanaafuu la'aayaatiin inna fi khalqi samaawaati wal ardi, uumaa samii fi dachii keessatti, dachii bal'isee uumuu keessatti akka nama hanqannetti, samii utubaa malee uumuu keessatti, waqtilaafi leyli wan nahaari, halkanii guyyaa walirraa bakka bu'uu keessatti, kaan dukkanatee kaan ifaa ta'uu keessatti, la'aayaatiin, mallattoolee jabeenya Rabbii irra nama qajeelchisuu keessa jiraaya. Mallattoo jabeenya Rabbii irra nama li'ulil albaa, warra aqlii qabuuf. Eenyu warri aqlii qabu san ni hime, ilaal. Allaziina, isaanan, yazkuruuna Allaaha, Rabbii isaanii faarsan. Qiyaaman, dhaabbatatti. Wa qu'uudan, taa'insatti. Wa alaa junuubihim, cina galitti. Warra yeroo harka yeroo guyyaa kanarraa, halkanii guyyaa sa'a 24 irraa yeroo harka guddaa Rabbi faarsu jechuudha. Dhaabbatan ni faarsan, taa'insan ni faarsan, ciisinsan ni faarsan. Hoggusan yeroo harka guddaa moo yeroo harka guddaa miti? Yeroo harka guddaa guyyaa sa'a 24 irraa harka guddaa sa'a 18 ol Rabbi faarsan jechuudha. Namni yoo taa'e Rabbuma faarsu, ciisu Rabbuma faarsu, dhaabbatu Rabbuma faarsu, harka guddaa Rabbiin afaan irraan buune jechuudha. Gartee allaziina, isaannan warri aqlii qabu san, yazkuruuna Allah, Rabbi faarsan, qiyaaman, dhaabbatatti osoo dalaganii, bakka osoo bakka hojii jiranii, wa qu'uudan, taa'insatti yogguu haara baafatan, wa alaa junuubihim, halkanillee gizee rafan jechuu, ciisinsatti illee, wayatafakkaruuna, gallallaalan, fi khalqi samaawaati wal ardi, uumaa samii fi uumaa dachii tana gallallaalan, samii utubaa hin qabne tan, dachii naman hanqanne tan laalanii kana tafakkura godhan, gallallaalan. Tafakkura jechuun rakaa lama caala. Tafakkura jechuun attafakkuru khayrun min raka'atayn. Raka'a lama sunnaa salaatu irra halkan haala kana baatee urjii tan, ji'a kana, dukkanti tun eessaa dhuftee? Reefu sa'aa 6 dura aduu jira. Reefu sa'aa 6 dura aduu jira. Amma immoo sa'aa 4 booda dachiin dukkana. Jiini kun guyyaa kana hin turre, urjiin tun amma eessaa dhuftee? Eenyu fidee? Eenyu tartiiba kana jettee waan kana ala baatee galgala xiinxaluun rakaa lama caalti. Attafakkuru khayru min rak'atayn. Attafakkuru miraa'a. Tafakkura gochuun muraayaadha. Muraayaadha, nama fuula kana agartu ati. Tafakkura godhuun Rabbi akka agartu si godha. Dandeettii isaa akka agartu si godha. Muraayaadha. Muraayaadha. Muraayaa dandeettii Rabbi itti agartu. Muraayaa jabeenya Rabbi itti agartu tafakkurri. Nagarre. Mee halkan za'aa 6 booda ala kana bahi, barandaa keetirra taa'ee ilaali mee. Barandaa keetirra bahi, dachii tana ilaali mee. Namaan rafee jira, kotteen namaan jirtu. Hirriiba kana eessaa fidee nama kana? Namni guyyaa fiigu san, wanni guyyaa didichu san, dachiin cal. Rabbi akka nama sii mul'ata. Dandeettiin Rabbi akka nama sii mul'ata. Laal ni hime, laal jara kana eenyu hime beekta amma? Warra qub tokkoo Rabbii faarsu kana taa'insaa fi dhaabbataa fi ciisinsa Rabbi faarsu kana. Wayatafakkaruuna jee jarri kun laal gallan laalan jee fi khalqi samaawaati wal ardi uumaa samii dachiidhaan laal gallan laalanii xinxalanii rabbanaa ja'an gooytaa keenya maa khalaqta haazaa uumama kana waan uumneya samii dachii tan waan uumne baaxila dharaaf waan uumneya dharaaf hin uumne qubna gariidha malee haqa dalaguudha uumte malee Amrii jabduu takkaaf uumte malee dharaa miti yaa kun. Dharaa miti. Tartiiba urjii dabartu. Tartiiba aduudhaa. Aduun bakka irra deemte amata booda irra deebiti. Jiini bakka irra deeme guyyaa 28 booda irra deebi'a. Halkan tartiibaan deemee guyyaan dhufa. Guyyaa jiruu keessa barbaadatta. Halkan immoo tartiibni kun bilaash dalagame. Dharaaf dalagame kun. Gizee xinxalte sii gala. Yoo maraataa hin ta'in, maraataa yoo hin taane siif gala. Maa khalaqta haazaa Goytaa keenya kana dharaaf hin uumne. Subhaanak qulqullummaan teeti ilmoo qabaachuurraa, jaartii qabaachuurraa qulqulluudhaati. Faqinaa nu eewali azaaban naari qixaaxa ibiddaarraa nu eewaliyaa. Rabbanaa gooytaa keenya innaka ati man tudkhila naara man tudkhili naara. Namni ati ibidda seensifte faqad akhzaytahu dhugatti nama san qaanyeessitee yaa. Sablistee nama san waa itti hin hambifne yaa. Wamaa lizzaalimiina zaalimaaf waan taane min ansaar tumsi hin taanee fi zaalima guyyaa akhiraa tumsi hin taanee fi yaa. Rabbanaa gooytaa keenya innaka innanaa nuti Rabbanaa Gooytaa keenya innanaa nuti sami'naa ni dhageenyee munaadiyan lallabaa tokko yunaadii ka lallabu Muhammad ka jaaniin lallabaa tokko ka lallabee aboo koottaa islaamaa waja'u dhageenyee yaa lil iimaani ka gama iimaanaa nama yaamu kana dhageenyee Muhammad ja'aniini an aaminuu birabbikum Rabbii keessan dhugoomsaa ka ja'u. Dhageenyeeti fa'aamannaa akkasii isa san dhugoomsinee Rabbi dhugoomsinee Rabbanaa gooytaa keenya faghfir lanaa nu araarami zunuubanaa dili teenya wakaffir cannaa nurraa haqe sayyi'aatinaa hamtuu teenya watawaffanaa nujjeesii ma'al abraar warra toltuu dalagu wajji nu ajjeesii yaa Rabbanaa gooytaa keenya wa'aatinaa nuu kanni maa wa'attanaa waan baay'ilama nu goote alaa rusulika arraba ergamoota keetii irratti baay'ilama nu goote san jannataa nuu kanni walaa tukhzinaa nun xiqqeessin yoomal qiyaamaa guyyaa qiyaamaa nun xiqqeessin kitaaba harka mirgaatiin nuu kannuudhaan innaka ati laa tukhliful miicaad Baay'ilama hin diiduu namatti. Waan namaa baay'ilama seente namatti hin diiduu ja'an. Hoggu meeqa amma rabbanaa ja'an? Hoggu 5 hin jenne? Hoggu meeqa ja'an? Hoggu 5 rabbanaa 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 jette sin dhorkatu fa'a. Hogguma takka yaa rabbi jettee hin dhiisin malee hogguma takka rabbanaa atinaa fudinaa hasanata wa fil jee fiigaa bara ala kanatti. Takkuma hin jiin kaa 5 jiime sin dhorkatu. 5 jettee moo rabbanaa rabbanaa meeqa amma hoggu 5 sin dhorkatu jechuudha. Dhugumaan fardii maa jee mala hoggu 5 kadhatanii fastajaaba lahum jala awwaatee harree gartee gaa jala awwaatee jechuudha. Akkasi. Rabbanaa rabbanaa jettee silaa si dhiisa. Hunula fastajaaba lahum akkasi du'aa'ii isaanii jala awwaatee yaa rabbuhum rabbiin isaanii jala awwaatee annii laa udiicu anin ergaru amala aamilin minkum hujii Anni ani laa udiicu hin ergaru amala hujii aamilin hojjataa minkum isinirraa ta'e hujii isaa hin ergaru an min zakarin dhiira ta'uus oo unsaa dhalaa ta'uus nama hojjate hujii isaa hin ergaru an jala. Ba'adukum min ba'adin gariin keessan gariirraayi dhalaan dhiirarraayi dhiirti dhalarraayi asliin keessan takku hundeen keessan tokko dhiiraa dhalaan tanaafuu sawaabni keessanii isa inni tokko yaa namni hundeen isaa tokko. Badhaasni isaa inuma tokko ba. Asuma dhaabnu boo? Asuma dhaabnu. Subhaanaka Allahumma bihamdika nashhadu an laa ilaaha illallah. Astaghfiruka Allahumma.